Numa jira. Ilmi namaatis bifaana wal dhabu malee, jimaanis bifaana wal dhabu malee, kutaa Oromiyaa sana keessaas jimaa ja'amee numa jira jiran. Inni raasa kunis ni beeka. Gariin nyaatee hin argine, gariin warra nyaatu irraa research godha. Walii gallee waan kana jarana walitti duulu maa jaruma warra haasawe kana kanii hayyamama hin hayyamamu jee kanatti maan deebisne. Ulamaa'in biyya keessa ni jirti. Wantoota gartee ragaa qabdanii wajji gartee waa dubbadha. Osoo wartee daangaa walitti hin tarkaanfanne. Wal amansiisuudha. Wa in tanaaza'tum fi shay'in, wahi irratti jedhe, waanuma fadhe shay'i jedhe Rabbii maqaan moggaafne, yoo wahi irratti wal dhabdan gara gartee hadiisaati yoo gara Quraanaa deebisaa jedhe miti. Gartee nabiyyootaa fi ulamaa'otaas Rabbiin waan inni duqaate litubayyina linnaas. Kanaaf jedhana maali gartee mana kana keessatti falli fiddan hin jirtan? Akkuma warra pheenxee wangeela Yesuus waaqamu waaqama irratti warra kutaa oollu haraami bar gari mee Quraanuma keessa yaa ayyuhal ladiina amanu innamal jima haraam joofaa gariin wal gaafata. Waan akkasii yoo jettan, Quraanni waan akkasii dubbate hin jiru. Biyyee nyaachuun haraami waan ije hin jiru. Simboon haraami waan ije hin jiru. Ulaaga gartee masa waan jala kaayanii jira. Category waa hunda jala galchanii jira. Waliigallee maqaa kan kiyya Abu Muwaaz jannata seenaa kan jedhu Quraana keessa maqaa kiyya hin dhoyne. Warri akkana dalage, akkana akkana dalage jedhee Rabbiin promise seen. Kanaaf ulamaa ummatti ani ulamaa'iin ni jirti. Waliigallee yoo asirra arrabsoo doktorris akkasii arrabfame, kaanis akkana arrafame, kan waan kana dubbates jaahilaa miti bar jedhana. Nama waa beeku bar, naafis irra ilmii beeku bar, umriinis nurra guddaati bar, hayyuudha. Inni gartee guddaan gartee raddii irra deebisees aalima guddaa. Jarri kun hundinuu warra waa beeku. Waliigallee qaxaan nabiyyoota irra dogoggorri ni argama jedhana. Ilma namaa kullu bani aadama eenyu namni jala deeman kan du'ee lubbuudhaan addunyaa irra jiru Nabi Muhammad qofa, isa qabrii keessa jiru malee jechi namaa hunda namarratti deebi'a. Ee kaan itti gartee ee waa waffaqus numa jira. Sahaboota Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam osoo murtii waan gorii godhee Quraanni irratti bu'ee abaaba waan argatee itti waffaqe faas numa jira. Kanaaf guyyaa qiyaamaa adda bahu deemti. Gartee walaa Rabbi irratti kijiban uummatina, kijiba hin je'inaa Rabbi nu jaa. Mee daangaa eeggadhaati firraa dhiisa. Yoo live kana dhiiftanii uummata da'awaa waan biraa gorsitanoo, uummanni akka itti salaatuu hin beeku. San dhiisiti, jimaa dhiisiti, zinaa ka Rabbiin kallattiin haraami jee uummanni zinaa irraa dhorkuu dadhabne. Warruma gartee ee aayuma dheengadda gartee muuziqaan haraami osoo Rabbiin gartee والشعراء يومئذ يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون ka Rabbiin dubbatu muuziqaan halaali jedhu hin jiru, hadiisni hin jiru kan jedhus numa hin jiru. Eenyu jarana wal kafarse sheeyticha gartee kafarsiisuu fi amantii keessaa wal baasuu walit jirtan. والفتنة أشد من القتل jedhe jara keenya. Meeqa asirraa ajandaa adda adda argine? Durriyyeen ajandaa godhatti. Jarana warri waa beeyna jennu ulamaa wal buluuk warri yaad namu qadrii ofii beekee yoo gartee abboota qabdi. Waa'ee fayyaatis doktora deebisanii, waa'ee injiinaraa injiinaratti, waa'ee lafa qonnaa gabaretti, waa'ee ulamaa ulamaa yoo dhiistan maal taatan isin? Isin ulamaa'iidha jedhana. Waan ulamaa'iin lafa keessa dubbisaa laalaati dhiisaa. Waliigallee gaafa gartee warraasikuuna taatan dubbadha. Osoo Sheekh Adam Tuulaa gaafa gabbee irrachinni saraami jedhee dubbate irra duuluun turre. Sheekh Adam Tuulaa irratti irracha kanuu halaali jedhu, aadaa teenya jedhu. Waliigallee qullaata deemtu aadaa teenya tan jettuus numan jirtu, qulla deemti uffata irracha gartee qabsoo teenya jedhee kan lolu jiru halkanii guyyaan jiru, kan hadiisa rasuulaan fudhadhu jedhus numan jiru, kan sirbii halaali jedhus numan jiru, kan Waaqni Rabbiin bakka hin jiru bilaa malee jedhus sawaan bar social media kana jirana. Yaa jiran, Rabbi sodaadha. Ani keessalleen seenu an ulamaa ifiin dhiisa. Waan hin jaalanne Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan nyaata wayii itti fidanii bar hin jibbe, hin nyaannu, ganda nuti jirtutti hin nyaadhamnu jedhee dhiisee bar. Sahaabticha kan fudhatee dhukkee irraa kaase. Walii gallee ee gandatti miti. Oromoo akka Islaamummaatti fatwaan godhamti malee akka gandaatitti hin godhamtu. Yeroo garii gartee yaani waan hunda gartee ulamaa'ii naannoo san irra deebisan, na'am. Walii walaakin eenyutu kaxaa kana gartee waan ni jee, kunis maal daliilfatee haraami jee, kunoo maal daliilfatee haraami jee, jala deemaati ulamaa'ii jala deema. Gaafa ulamaa'ii fatwaa gootus ganda galchine. Walii gallee gaafa gartee ka siyaasaas ganda galchine, sheeyninis ganda gale. Qur'aana hoo addaa qooddattaniiti gortee ganda galchu deemtanii, hadiisaas كل حزب بما لديهم فرحون. Zinaarraa nama dhorkuu hin dandeenyu, sirbarraa nama dhorkuu hin dandeenyu, hijaabarra nama dhorkuu dadhabne jedhan. An waa takka waan isin hin jedhu hin jirtu. Hundi keessan irra beektan, irra wallaalaa, irra wallaalaa garee asirra taa'utti jiruti. Waliigallee falli hin jiru. Quraanatti achi deebine fallime eenyu fudhate, eenyu amansiisu jira? Akkanumaan isin hin jedha. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله Abu وصحبه Mu'aaz أجمعين. mee Halaaliif haraami osoo hin taane yaada jedhuun kaleessa Ustaaz Ahmad mana bananii. Waliin haasawaatiin turre. Yaaduma kana keessatti xiqqoo namni miira keessa gaggale malee akka fatwaasitti illee dhaamsa doktora keenya Doktor Jilaaniitis, Doktor Kamaal Galatuutis, Doktor Jibiliil faas, sheekkan hedduu dhageenyee jirra. Garuu dargaggeessi mee jimaan si biraa hoo maal fakkaatti, miidhaa akkamii qaba ka jedhu, Ustaaz Jamaal Aliyyiitis bifa barreeffama doktoroonni adda addaa biyyoota adda addaatiin qorataniif qo'atan as baasee, akkasuma Ustaaz Ibsaanis ka doktoroonni qoratan as baasee as dhiheessanii hawaasni gidduutti ilaaluu jira malee ta bakka fatwaa fi wanta sanitti Bakka kanatti waa dabalaa fi Haydar, galatoome. Abu Mu'aaz. Irraa haasa'u naan jettan, akka qolowsii rabbinaa sittiin irraa haasa'u. Irraa naan haasa'u. Gaafaan arraa miti, irraa haasa'u illee naan qaba. Waliigallee manfa'aa fi madarraas keessaa fenne. Akka gartee namni loojikitti illee fudhatu yoo haasa'u feetan naan haasa'u. Guyya qabdi. Waa research irra godha. Eenyu antu manhum gartee warri hojii haasa'u deemtan kun eenyu? Qaamni tokko kan waan ragaa qabatamaan jiruu fi kan qabanne haa dhufu. Waan takka wartee gara ulamaa'ii deebisaa jedhe. Ani keessallee seenuun fadhu. Haraami. Ummata zinaa irraa dhorkuu hin dandeenye. Sirba irraa dhorkuu hin dandeenye. Garaabaa tanarraayis gartee papa keessa jiru. Ani keessallee seenu yoo wal loltanii booda viidiyoo maxxansanii gayyaa. Ustaad Maarri Maamma Bayaanii fi eenyuunis akkasii wal arrabsuu turtan kaleessa. Yaa jiran, gariin fadhinnaa ofii jala deemee diinaa kanaafiin waa tumsaa fi miti. Gariin fadhinnaa ofii jala jira. Gariin gantee gandummaa keessa jira. Baha kana keessa wala birraa ta'a. Ani gartee dhiyoo tana gaaf tokko gara social media gandumaa himadheen beeku, afaan Oromoo haasa'u malee amata oofanii oofanii fi nagalchan bakka dhalarta kiyyaa. Waliigallee yoo ati qaama tokko irraa dubbatte irra ijoollee wal loltu gaaf tokko gaafa gandi kiyya beekamee an eenyu ta'ennaan jimma cina dhaabbattee maatii teetu gamasiis hin jaa. Harargeetis dhufe. Akkana seexaanni kana nu godhu jiru. Obbolummaa diigoon deemte irra keenya. Ka'abaa diigamuu irra caalan jenne obboleessa ofii wanta godhurra. An kanumaan isin hin jedha, isin keessaa bee da'awaa teessan warri garee shahaadaatis gamas naa deemaa dhiisa, ustaadni kiyyaas garee isaa haa barsiisu. Akkanumaan isin jedha. Tole. Gartee booda wallahi. Akkasi hayyee taate dhageenya. Asmal labatoo Ani isaa gabaabumatti Oyi dar yeroo takka. Jala kana illee waan hedduu warraa jiruu fi yaada jala waliigalaa kanneen baha eega ustaaz Muwaaz jedhanii ni baha, rakkoo hin qabu. Garuu ani gama kiyyaan gandummaa takkas hin qabu, ganda biraa tokkos hundaa'u naa olitti ilaala malee nama tokko naa gaditti ilaalu. Garuu immoo ganda itti dhaladhee, ganda handhuurri kiyyatti awwaalame nama arrabsu tokko hin dhiisu tokko jedhi. Gandi biraa ammoo tokko tuquurraa hin qabu. Obboleessi kiyya ani Harargeedha jeerra deddeebinaan jecha san fayyadame malee ani isa tuquurraa hin qabu obboleessa. Garuu Harargee ta'uu keessa dhalachuun arrabsuu isaa arrabsaa akka osoo jiru, Harargee jechuun isaa Goobana Daaceetu Oromoodha miidhaa ture. Kanaafuu an kana gabaabinaan gandummaa takka hin qabu. Obboleewwan nama waan akkasiillee jaalatu miti. Ajooyituu akkasiin taatetti hin beeka gandummaan. Ajooyituu waan foolii qabdu akkasiin taatetti hin beeka. Gabaabduu jechuudha. Jimaan Harargee jiraateedhaaf halaal hin ta'u. Biyya biraa yoo jiraates, yoo biyya biraa jiraates, yoo inni gartee kagartee haraamummaa ija ija shari'aatiin natti mul'ate taate haraam jeetuman dubbadha malee waa takka Harargee jiraate abbaan kee itti fayyadameedhaaf halaal ta'a jee hin yaadu, nama akkasii yaadu miti. Garuu ammoo waan hadiisaa fi quraana irra hin jirre kijiba gartee Harargeen barachuutti hin jirtu, Harargeen maal ta'uutti hin jirtu. Namni Harargee kee taa'ee amala hin taane qabaachuu jiru ni jira, sababa jimaa qabatee ee ni jira. Baalagee yeroo jimaa qamaatee baalagummaa sirra jabaachuu dandeessi. Namni kitaaba qara'u tokko yoo jimaa qameetti qara'u ta'e kitaaba isa irra jabaachuu danda'a. Tolee, namni hundi isaatu wooma irra jiru sanitti jabaata. Bakka kanaafuu baalagee Harargee keessaa jiru qaraa barumsa dhiifte tokko tokko lama jettee Harargeen arrabsin. Baalagee tokko lama kaas bee afaan dheeratu jettee Harargeen arrabsin. Tolee, kana kan hin jechuu jiru. Faayidaa fi miidhaa isaa yoo ta'e namni gartee sababa bunaatiinuu usee sababa waa hedduutiin, sababa tiiktookiitiin qaraatii dhiisu jiru hedduu jira. Jimaa qofa si mul'ateeti. Jimaan akka nama akka biyya biyya nama biyya jaalatuutti jechaa turtan. Biyya kam jaalatta? Biyya isiin doolaara Ameerikaa miiliyoonaan, doolaara tiliyoonaan Itoophiyaa galchaa jirtu kana biyyarraa kutaati biyya jaalatta? Biyya kami kaati jaalattu? Saniifuu gabaabumatti uummata Harargee keessatti namni baala sababa jimaatiin baalagummaa jiru ni jira, ee ni jira. Sun nama san irra murtoon godhata. Warri biddeen osoo nyaattu daangaa baasees haraami. Warri wantoota hunda daangaa malee itti fayyadamuun haraami. Gabaabumatti waa hundaa'uu daangaa isaatii olitti itti fayyadamuun haraami haraami. Gabaabduun kana. Barsiisaa Saddeetiin jira. Ibsaa, galatooma, ulfaadha, horaa bulaa.